gara araaratti galamuu qaba. Araarri hundumaa barbaachisaadha. Amma jedhanii gaafatanis amma waraanni naannoo dhiya Tigraayitti gaggeeffamaa jira jedhamee keessattuyyuu gara Gondariin waraanni ammallee akka gaggeeffamaa jirudha. Sanaan alas karaa Humaraatiin har'aa loltoota Eritiriyaa irratti tarkaanfiin fudhatee loltoonni Eritiriyaa hedduun miidhamanii achiin booda warri Tigraay iddoo murteessaa fi iddoo tarsiimoo qabdu qabatee jira jedhameera. Kanaaf waraanichi ammallee mallattoo dhaabachuu hin fakkaatu. Haa ta'u malee yoo laallee jenne isa duraarra hir'atee jira akka durii sanaa gama lamaaniiniyyuu waraanni addaa yookiin immoo dibbeen waraanaa godhamu xinnoo dhaabbatee jira. Maaliif international communitiin akka dhaabbatu jedhee lamaaniyyuu amma international community biraa fudhatama argachuuf jaalala argachuuf jecha adabamuu dhiisuuf jecha lamaaniyyuu dibbee waraanaa rukutuu dhiisanii jiru. Amma biltsiginnaanis akka durii sanii hin finnaa hin ajjeesnaa hin barbadeessinaa dhiisanii jiru. Sanarraa isaan kana himachaa jiran amma shororkeessaa abbuttiin lafa malee homtuu nuun hafne otoo lafti illee hin fe'ama ta'e fudhatanii deemuu maalii barbadeessanii mana barumsaa gubanii barsiisota jalaa mana barumsaa barsiisota jalaa mana gubanii bulchaa keenya jalaa maalii godhanii kana fudhatanii egaa akkuma baratame shiroo fudhatanii barbaree fudhatanii waan akkasii kana odeessaa jiru. Kanaan egaa amma garaa nyaachuudhaaf yaadaa jiru. Kuni diinagdee kana keessatti egaa waa lamaaf isaan fayyadaa. Amma waraanicha dibbee waraanaa kana dhaabuun isaanii dursee waraanichi isaantu kun olaal dibbee rukutaa jira waraanaaf qophaa'aa jiru akka hin jedhamnee fi caalaa international community irraa dhiibban akka irra hin geenyedha. Lammaffaa kan isaanii fayyadu kuni yoo isaanii barbadaa'uu isaanii kana ibsanii tokko international communitytti himatanii baay'ee miidhamtanii jedhanii gargaarsa international community irraa argachuu fi lammaffaa uummata biyyattii irraas yookiin immoo bajeta biyyattii guutuu garasitti garagarchuu fi waan yaadan fakkaata. Kuni hundi kan nutti agarsiisu egaa waan rakkoon kun eessaa akka madduudha. Durumaayyuu waraanni kun gara tokkooni balaa kanaanii saamichaaf ta'uu danda'a. Waraanichi iyyuu kan barbaachise ta'uu ni danda'a. Waraanichi isuma wajjin wal qabatee egaa waraanni kun iddoo hundatti rakkoo uummata guutuurraan ga'e. Uummata guutuurraan ga'ee keessattuu immoo uummata Oromoorraa rakkoo dachaa lamatu jira. Waa'ee Oromoo dubbanna. Waa'ee Oromoo irratti dachaa lamatu jira. Duraan dursee waraana sanaa fi qarshii fidi jedhamee ijoollee fidi jedhamee maalii jedhamee rakkoo guddaatu irra gahaa ture. Kanaaf saamamaa ture gama tokkoon uummanni Oromoo. Gama tokkoon gaafa saamamu inni biraa immoo diinagdeen mataa isaatiif waan kufeef ba'aan diinagdee sun uummata bal'aa kanarra jira. Kanaanis miidhamaa ture. Tokko mootummaan iyyuu hin saamaa lammaffaa diinagdeen haalaan hojjechuu didee diinagdee kufe wajjiniin diinagdeen Oromoos wajjumaan kufe kana keessaas miidhamaadha Oromoon. Inni sadaffaa waraanni Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jira. Waraanni warra hidhatee deemu warra bosona jiruu fi mootummaa jidduutti waraana guddaatu gaggeeffamaa jira. Kana keessa badii hedduutu ga'a. Waan baay'eetu barbaada. Kana kan hubatuuf hin jiru. Kana kan himuuf hin jiru. Kana kan himuuf Oromoodha kan dubbatu Oromoodha kan naa jira rakkoonni kun narra ga'e jedhuun jiru. Warri Tigraay dhufanii nu jalaa barbadeessanii nuu kaffalaa mootummaan beenyaa nu haa kennu jedhanii ifatti baasanii jiru. Ifatti dubbatanii jiru. Kaleessuma kana kunoo biliyoona 1.5 murteeffatanii jiru.
isaaniif murtaa'ee jira. Kan keenya garuu kan dubbatu hin jiru. Walumaa galatti egaa kan rakkoon jiru rakkoo kaabatii isarratti dubbachaa jirra. Waraanni kaabaa kuni lafa jala dhoksaanii akka international community'n hin beekne jechuun geggeessaa jiru. Hunda caala egaa waraanichi gara dhiyaa Tigraayitti waan geggeeffamaa jiruuf dhimmi dhiyaa Tigraay suni wal falmisiisa waan ta'eef international community'nis waan dubbatu hin qabu. Akka jedhamutti akka fakkaatutti warra Tigraayitiin dhaa ofirraa baasaa lafa keessan irraa jedhanii yeroo fakkaata. Kanaafi karaa sanitti sochiin tokko jira. Warri Tigraay yoo danda'an egaa lafa isaanii bilisa baasanii achiin booda gara waan dhufee fudhachuuf gara araaraa jedhamu kanas egaa waliin dubbachuu kanattis garasitti adeemaa jiru fakkaata. Gama biraatiin hooggantoonni Abbuut kan durii beellama mana murtii qabu ture Sibaat fa'aa hin dhiyaanne maaliif namni 6 dhukkubsanne jedhaniiti kan hafanii dhukkubsatanii jiru dhukkubsanne jedhanii waan dubbatanii fi ani mana murtiitti dhiyeessuu hin danda'u jedhee poolisiin kana waan jedhee fi egaa homaa gochuu hin danda'amu jedhameera. Sanaan ala warri muraasni dhiyaatanii jiru akka Keeriyaa Ibraahim akka Dr. Abrahaam Takasta fi Aadde Saalem Baalleemaa isaan kuni dhiyaatanii jiru. Isaan kuni akka dhiyaataniin egaa har'atti kan beellamamne kanaa fi homaa waan tokko gochuu hin dandeenyu maaliif abukaatoon keenya waan hidhamee jiruu fi abukaatoon keenya bakka hin argamnetti nuti homaa jechuu hin dandeenyu jedhanii jiru. Abukaatoon keenya kan kun hidhamee jira kan hin hidhaminis sodaa guddaa keessa jiru. Kanaafi baay'ee sodaatanii waan jiranii fi nuti ammatti bakka abukaatoon keenya jirratti maal gochuu dandeenya jedhanii booddarraa abukaatoon isaanii tokko argamee jira. Haa ta'u malee abukaatoon inni kun waan hidhamee fi abukaatoo isa hidhamee sana kompiitara isaarraa keessiin isaanii waan jiruuf otoo hin laalamin hafee jira. Kanaan egaa dhimmi isaanii otoo hin laalamin hafee akkasuma ta'eeyyuu akka jedhametti ammaa akka amma achirratti himatametti warri himatamtoonni kuni mana murtiitii fi iyyata dhiyeeffatanii jiru. Iyyata isaan dhiyeessan Keeriyaa Ibraahim keessattuyyuu nuti yoo maatii keenya bilbiluu afaan keenyan akka dubbannu nuuf eeyyamamuu jettee jirti. Kuni egaa yeroo hundumaa rakkoon afaanii kuni nutis gaafa hidhaa turre waan isaan irra ga'e kuni nurra ga'ee jira. Afaan Oromootiin maatii keenyatti gaafa dubbannu akkamii afaan Oromootiin dubbattu jedhanii keessattuyyuu dhalattoonni Tigraay akka malee nu miidhaa turanii. Egaa sanumatu deebi'ee irra ga'ee kuni mirga namaati. Kuni eeyyamamuu qaba. Namni kamiyyuu afaan isaatiin dubbachuudhaaf mirga qaba. Kanaafi maatii isaanitti bilbilaanis haa ta'u yoo dhufanii gaafatan namoonni kuni afaan isaaniitiin akka dubbatan eeyyamamuuf barbaachisaadha. Sanaan alas waan tokko waanuma fi mata nurratti bananillee haalan sirriitti hubachuudhaa fi kompiitarri nu eeyyamamuu qabaa jedhanii jiru. Kana ilaalee manni murtii yeroo biraatti murtiittan kenna jedhee kanumaan xumuree jira. Egaa kanumaan har'aa warri namni hedduun otoo mana murtiitti dhiyaatin namni muraasni qofni mana murtiitti dhiyaatanii sanaayyuu mana murtiitti dhiyaatanii dhimmi isaanii otoo hin ilaalamin xumuramee jira manni murtii kuni. Kanumaan oolmaa Oromiyaatti ceenaa oolmaa Oromiyaatiin Puushaapiin Abiyyi Koree Shimallis qoratu hundeessuun xumurameera. Kaleessa isinitti himnee jirra. Kaleessa Abiyyi
biltsiginnaa Oromiyaa waamee puushaappii hojjisiisee achiin booda araaramaa jedheeni jennee isinitti himnee jirra. Haa ta'u malee dubbiin kunii akka araaraan hin xumuramin har'a qulqulleeffannee jirra. Dubbiin kuni araaraan hin xumuramne. Dubbiin kun inumaayyuu hammaachaa akka deemedha. Namni keessoo nutti himee dubbiin xumurame kan jedhee nutti himee dubbii sanaa dubbii qabbaneessaa jedhanii waan himaniif malee yookiin immoo dubbiin kun haa qabbanaa'u jedhanii waan dubbataniif malee dubbichi wanta biraatti deemee jira. Dubbichi karaa koree sadii hundeessuudhaan kan xumurame akka amma dhagaa jirrutti koree sadiin kun kan hundaa'anii koree waan garaagaraa qoratudha. Koreen waan garaagaraa qoratu kun koreen inni jalqabaa koree ajjeechaa abbootii gadaa karrayyuu qoratu jedhameeti. Kanaafi dhimmi kuni dhugaadha moo soba kan jedhu kuni qoratamuu qaba. Dhugumaa ajjeechaa sana keessaa mootummaan harka qabaa. Ajaja mootummaatiin wanti kuni ta'e kan jedhu koreen tokko akka qoratu jedhanii koreen hundaa'ee jira. Haa ta'u malee akka dhagamaa jirutti kana afaan faajjessuu fi kana soba gochuudhaa fi gareen Shimallis kunii fi gareen tarkaanfii kana fudhatee bulchiinsa godinaa wajjiniin ta'uun hanga aanatti ijaaramanii hojii dogoggorsuu hojjechuutti deemaa jiru jedhameera. Yoo koreen kuniyyuu garasitti deemee jedhee namoota qopheessan saniin gochi kuni kan raawwatee mootummaan otoo hin ta'inii akka isaan jedhanitti abaa'oo shaneedhaan raawwatame. Isaantu halkan dhufee mana hidhaa cabsee namoota kana baasee achiin booda ajjeesee akka jedhanii akkasitti namni qophaa'aa jira jedhamee jira. Kanaaf kana uummanni keenya hubachuu qabdu. Qaamni akka sanii dhimmi mirga namaa jedhamus nan qoradha jedhee jira. Tarii qorachuu danda'a, qorachuu dhiisuu danda'a. Dhimmi namaa erga keessattuyyuu Abiyyi baasuudhaaf jedhee salphatee asii dhimmi isaas dhaga'amee hin beeku. Maal keessa akka jirus hin beekamu. Haala gaariirra akka hin jirre garuu keessaa namoonni kan nutti himanii keessattuyyuu wanti isaan qoratanii gahaa miti, sirrii miti jechuudhani international community'n mirgi namaa addunyaa qorannoo haaraan godha kan nuuf danda'e jechuu isaaniitiin Abiyyi hanga barbaachisu naasofuu hin dandeenye jechuudhani Daani'el Baqqalaa isaanitti aarii akka jiru kan dhaga'ame. Kanaafi isaan irraa homaa hin eegnu garuu tarii egaa qaamni qoratu jiraate qaama sana dogoggorsiisuudhaaf namni qophaa'ee akka jirudha. Kanaafi koree kanas tarii dogoggorsiisuu danda'u. Koreen kunis dhugaadhaaf kan dhaabate otoo hin ta'in namuma tokko balaaleffachuudhaaf kanaaf uummanni beekee namoota akkasii kana saaxiluu qabdu of keessaa dhugaan kuni ba'uu qaba. Dhugaan abbootii gadaa kuni ba'uu qaba. Namoonni ajjeese suni dhugaan beekamuu qabu. Addunyaatti himamuu qaba wanti kuni. Egaa tokko kanaadha. Tokko kanatu jira. Koreen kuni kanarratti kan hundaa'edha. Koreen lammaffaa Abiyyi hundeessee Shimallis Abdiisaa fi garee Shimallis Abdiisaa akka qoratan jedhee kan inni murteesse koree nama waan kofalchiisuuf koree jimaati. Koree jimaa daldala jimaa qoratudha. Koree caatii jechaanii jiru ammaa kanaafi koree daldala caatiitii akkuma beekamu Taayyeenis haa ta'u hangaasanii namoonni kunis daldala jimaa kana keessa kan jiranii kana keessatti kan galanii jiranii jiru. Kanaafi kan jimaa qamayee qamaasises kan gurgures kan maali kan daldale isa kana neetworkii qabu jedhamee jira. Kanaafi koreen daldala jimaa kana qoratuu fi akkamitti garee Shimallis kana wajjiniin walitti dhufeenya akka qabu, akkamitti neetworkii akka diriirfatanii fi akkamitti kana keessatti bu'aa buusachaa akka jiran kan qoratu koreen tokko hundaa'ee jira. Kanaaf koreen kunis itti adeemaa jira. Koreen sadaffaa koree simintooti. Koree simintoo kanaa daldala simintoo akkasumas raabsaan simintoo maal fakkaata. Kunis egaa Shimallis fa'aa wajjin wal qabata. Daldala simintoo fi
daldala simintoo keessa galanii jiru. Daldala simintoo akka barbaadanitti gatii takka ol baasaa takka gadi buusaa warri jiru isaan kana jedhaniiti hamachaa jiru. Kanaaf kana hundumaayyuu akka qorataniif koreen tokko koree kana sadeeniyyuu akka to'atu Girmaa Birruu muudamee jira. Girmaa Birruuti kana kan to'atu kan koree kana koree qorannoo kana gaggeessu jedhameera. Egaa Girmaa Birruu hagam akka garaa jabaatee cimee garee Shimallis kana saaxiluu ganaa ilaalamaa. Hundumaaf iyyuu dubbiin egaa xumuramuu otoo hin ta'in jalqabamuutti jira jedhu namoonni baay'een. Kanaafiyyuu baay'ee sodaatanii jiru tarii haa kuni mirkanaa'ee jennaan Shimallis aangorraa kaasuu danda'u namoota muraasa koree kana keessa jiranis yookiin garee Shimallis keessa jiru kana hidhuu ni danda'u jedhamee sodaatamaa jira. Kanaatu jira egaa ganda biltsiginnaa keessaa biltsiginnaadha jennaani warra balatsagee nyaachuu eegaluuf deemaa. Akka Shimallis Abdiisaa hiyyeessa Oromoo ta'uu hin danda'u. Oromoonis hiyyeessa ta'uu hin danda'u jedhee jira. Egaa dureessa Oromoo tokko isaayyuu garuu asiin kun itti dhufee jira. Kanatu jira mana isaanii keessaa hundumaaf iyyuu mee waan deemaa jiru qorannee isinitti himnaa. Baalee rakkoo guddaa keessa jira. Kaleessa isinii dhiyeessinee jirra. Dhimma kana ammallee nama tokko qilleensarraa yoo bilbilli isaanii hojjetee isin gaafanna waan Baalee keessatti ta'aa turee fi waan Baalee keessa deemaa jiru. Namni kuni nu ibsuu oduu kaleessaa sana wajjin wal qabatee jechuudha. Kanaaf walumaa galatti uummanni baay'ee rakkachaa jira. Uummanni garmalee rakkachaa akka jirudha kan nu dhagahame. Tokko beelani kan beelatu uummata kana miidhee beela hamaa keessa jira uummanni. Hello. Please leave your message for. Egaa bilbilli isaanii hin hojjetu. Akka dhageenyetti akka nutti himanitti egaa Baalee rakkoo guddaa keessa jira. Baalee rakkoo guddaa keessa kan jiru inni guddaan qabeenya isaattiyyuu akka hin fayyadamne gochuudhaani. Uummanni tokko qabeenya uumamaa qabeenya Rabbii Waaqni kennee fi isatti fayyadamuudhaaf mirga qaba. Sanatti akka fayyadamuu hin godhamne. Uummanni kuni karaa kanaan silaa gargaarsi godhamuufii qabaa ture. Mootummaan tokko mootummaa kan jedhamu yooma uummanni akka qabeenya isaa sanitti haala itti fayyadamu karaa mijeessuudhaaf. Fakkeenyaaf lafatu jira lafa qabaatee jiree lafa isaa sanaa qonnaan bulaanii haala lafa isaa qotatee lafa isaa sani qabeenya isaa sanaa waan achirraa oomishate sana gara biyya alaatti akka ergatu yookiin biyya keessattis akka ergatu akka gurguratuu fi jireenyi isaa akka fooyya'u gochuudha hojiin mootummaa. Amma keessattuyyuu yeroo gabaabaa kana ergaa biyyi dhufee tokko qonnaan bulaan lafa saamaa jiru lafa investaraa kennanii qonnaan bulaanii haadha warraa 2-3 qabaa ijoollee haadha warraa tokkorraa 10-20 akkas godhataa haadha warraa tokkorraa 10 kan biraarraas 10 ijoollee 20 ol qabaa. Ijoolleen 20 sana lafti inni qabu hektaara 2 caaltu kan investara maalii kennaniiti achiin booda qonnaan bulaan kuni waan qotatu hin qabu ijoolleenis tokko barattee hojii argachuu hin dandeessu. Kanarraa kan ka'e ijoolleen gara biyya alaatti baddii keessattuu iyyuu galaana diimaa irratti galaana meeditiraaniyaa irratti rakkoo guddaa balaa bishaan irbaata qurxummii kan ta'aa jirtu ijoollee naannoo kanaati baay'inaan. Kana dura yeroo biyya jiru qoradheen jira hamma tokko waa'ee nama biyya alaatti badanii kan Oromoo hedduun keessattuyyuu karaa Arsii, Harargee akkasumas Shawaa hammi tokko karaa Jibuutii kanaan baqatanii deemu.
karaa Wallaggaa fi Jimmaa immoo karaa Suudaanitiin kan isaan baqatanii deemanii amma tokko wal keessas jira egaa gara Suudaanis jedhanii karaa Liibiyaatiin warri ba'anii Oromoo hedduun karaa Keeniyaatiin Saawuz Afrikaatti hin baqatu hin deemu naannoo kibbaati suni hundumaafiyyuu kan immigration chartiin nutti agarsiisu Oromoo hedduun dargaggoonni shamarran Oromoo abdii dhabuudhanii biyya isaaniitii haalli mijachuu dhabuudhanii garasitti kan isaan deemaa jiranii kanaaf qabeenya isaa lafa isaarratti saamamaa jira uummanni baadiyyaa sanaan alaa kan baay'ee nama gaddisiisu kaleessan waan nuti kaasne isaanii deebisanii kaasanii dhugaa jettanii kanarratti waa jedhaniitiyyuu kan nu gaafatanii silaa sinii dhiyeessuu barbaanne kan isaan jedhaniidha. Bunni bosonaa jira. Bunni bosonaa buna baay'ee gaariidha. Buna baay'ee jaalatamaadha. Biyya alaa kanatti gatii guddaa qaba. Buna bosonaa gaafa jedhamu gatii guddaa qaba. Maaliif orgaanikii waan ta'eef waan harki namaa hin dhaabiniif ofumaan waan marguuf jechuudha. Teestiin isaas immoo adda dhuguma baay'ee kan jaalatamudha. Buna kana biyya alaatti otoo erganii qonnaan bulaa kana gargaaranii biyya alaatti otoo erganii baay'ee bu'aa irraa argachuu danda'a. Haa ta'u malee kaabineen gandaa yookiin immoo hidhataan milishaan gandaa kana akka hin goone dhorkee jira jedhanii kana kan isaan dhorkan immoo waan achitti qonnaan bulaani buna kana qonnaan bulaan hin beeka buna kana bunni kuni yoo akka sirriitti margu yookiin akka sirriitti baasu gara tokkooni qaawwa akka hafuura baasatu jedhamee muka tokko achirraa mummuruu jedhamee jira muka sanaa irraa muruu gaafa dhaqanii muka kana muruu dandeessanii jedhaniiti dirqamaanii qonnaan bulaa irraa dhorku buna qonnaan bulaan buna irraa muruu qofaa miti muka irraa muruu qofaa miti muka sin dhaabaa jedhan wajjin maaliifii bunni qonnaan bulaan sana sirriitti beeka qonnaan bulaan bunni muka malee buna akka hin taane hin beeka muka jala marga bunni kanaafi muka gurguddaa jala waan marguufi bunni keessattuu bosona keessa jiru suni achi waan tokko achirraa akka hadaa faa maalii faa wanta buna sana akka inni qancaru godhu isa sana jalaa mura malee buna gurguddaa muka gurguddaa miti kan muru qonnaan bulaanii kanuma dhorkuu jedhanii kana jechuun egaa qonnaan bulaan buna bosonaa sanatti akka hin fayyadamne dhorkuu jechuudha hin dhufne baay'ee bunni hedduun akkasitti badaa jiraan jedhanii kanaafi kana qabeenya naannoo sanarraa akka hin fayyadamne dhorkuu jechuudha kuni himaammata yaraa jenne sanaadha kuni himaammata yaraa himaammata qonnaan bulaaf hin taane hin tuqin hin fayyadamin kan jedhu kana kuni yeroo dheeraadhaaf itti hojjetamee jira ammas itti hojjetamaa jira sadaffaan kaarban tireediidhaan qonnaan bulaan kuni fayyadamuu ni danda'a kaarban tireedii jechuun amma qonnaan bulaanii muka qabataananii muka naannoo sanaatti shalagameeti doolaaran kaffalama. Asittis Ameerikaa keessattis akkasuma godhamaa jira biyyoota baay'eetti godhamaa jira. Qarshiin kun doolaaran kaffalama. Mukni naannoo tokko kaarbanii hagamii xuuxuu danda'a kan jedhu kaalkuleeshiniin hojjetameeti achiin booda kaarbanii sanitti gurgurama kaarbanii tarii kaarbanii liitira 5 liitira tokko doolaara 5 ta'uu danda'a gargaarsa akkasittiin godhama walumaa galatti suni jiruu qonnaan bulaa keenyaa baay'ee jijjiiruu danda'a otoo suni ta'e otoo akka kootii himaammanni qonnaa biyya sanii keessattuyyuu bosona wajjin wal qabatee muka dhaabaa maalii biyya odeessu kan otoo hin ta'in qonnaan bulaan tokko muka tokko gaafa dhaabee qarshii tokko kaffalanii fi buna isaa ta'u muka gaafa kunuunsu bunni yookiin mukni tokko muki guddaan tokko gaafa guddatee jedhee muka guddaa tokkotti hanga qarshii 5 otoo kaffalanii fi biyyattii sana bosona biyyattii sana jijjiiruun ni danda'ama. Kanaaf immoo fandiin iddoo hundumaayyuu argamuu danda'a.
Asis Ameerikaa akkasuma godha mootummaan. Qonnaan bulaanii muka lafa isaa keessa mukni hin jiraata. Lafa isaa sana keessa mukni gaafa jiraatu akka opportunity cost sanitu jira. Muka gaafa lafa isaarra dhaabee mukni sun isaaf qofa otoo hin ta'in addunyaa guutuudhaaf bu'aa buusaa. Maaliif kaarbanii waan xuuxuuf jechuudha. Kanaaf isa sana waan addunyaa guutuu fayyadameef gargaarsi godhamaa fi kun walumaa galatti addunyaa keessatti mariin godhamee isa kana irratti silaa murteessuun ni danda'ama. Keenya egaa mootummaan qabnu Abiyyi waraanan ala aangoo fi dabarfachuun ala takka waa'ee keessattuu qabeenya naannoo, waa'ee kaarbanii, environment, climate change yeroo inni dubbatus yeroo inni waa jedhus dubbatee hin beeku. Kanaaf egaa maal godhanii haga mootummaa qabaannutti haga nama uummata sanii yaadu argannutti yoomtuu wanti godhamu hin jiru. Yoo dubbannis uummanni garuu beekuu qaba. Kanumaan gara itti aanutti ceenaa. Naannoo Amaaraa gaa'elli dhorkamee jira. Naannoon Amaaraa gaa'ela dhorkeera. Egaa kun oduu ajaa'ibaati. Naannoo Amaaraa iddoo muraasatti kan dhorkame naannoo Amaaraa gaafa jennu hundumatti iyyuu miti. Kana dura Goojjamitti keessattuu Goojjam dhiyaatti amma tokko dhorkee jira. Amma immoo magaalli Dabra Maarqos gaa'ela dhorkee jira. Eenyuyyuu akka waliin fuunee jedhee jira. Gaa'ela akka hin godhanne gaa'elli kun egaa cidha akka hin godhanneedha inni guddaan. Cidha akka hin godhanne akkasumas boo'ichi maaliin akkasumas taskaaraa wanti jedhamu hin jiru jedhee jira. Kanaaf taskaara jettanii wanti baastan hin jiru. Namni gaafa du'ee boo'icha jettanii qophiin godhamu hin jiru. Nyaata dhugaatiin hin jiru. Sanaan alaa kan hunduma caala kan immoo nu kofalchiise waa'ee gaa'elaa cidhaa kanaati. Namni wal fuudhuu barbaade jalqabaa komaandii poostirraa eeyyama gaafachuu qabaa jedhaniiru. Kun egaa abbaan hirrummaa hagam akka dabalee fi hagam akka jechuun akka dhabeedha. Kitaaba 1984 nu yaadachiise jechuun wal jaalachuuf illee eeyyamsiisaa turani jarri suni. Maaliif kaameeraan bakka hunda waan jiruuf kaameeraan isaan ilaalaa. Kanaaf kaameeraa kana jalaa baqachuudhaa fi iddoo kaameeraan hin geenye fa'aa ta'ee barreessa namni kuni. Dubartii jaalate sanis iddoo otoo kaameeraan hin jirre dhaqee dubartii jaalate sana dubbisa. Waan akkasiiti amma komaandii poostiin alaa wal jaalachuun hin danda'amu. Yoo nama dhiirri tokko durii yoo dubartii jaalatee jedhee achiin booda nan fuudha jedhee jaarsummaa warra ishiitti ergaa. Amma jaarsummaa komaandii poostitti ergaa. Jaarsummaa komaandii poostitti ergee komaandii poostiin tole fuudhuu ni dandeessaa jedhaanii achiin booda cidhan godhatu fuudhuu danda'a. Gaa'ela godhachuu danda'u garuu cidha godhachuu hin danda'anii. Kun immoo kan inni dhufe akka sababa isaan godhatanii biyyattiin hiyyummaa jala jirti. Badii guddaa waan ga'eef waraana kanaanii waan biyyi barbadooftee jirtuu fi keessattuu diinagdeen biyyattii waan gadi bu'ee jiruu fi diinagdee kanarratti baasuun barbaachisaa waan hin taaneef jedhee jira. Kun egaa mirga uummataa mirga nama dhuunfaa wajjiniin akkamitti deemaa namni nan danda'u hin danda'a. Namni shaayii fi bunaa fi cidha koonan godhadha'u jedhee mirga isaati sun. Yoommoo limoziinis maalis akkam barbaadetti nan godhadha jedhee qabeenya sana qabaatee mirga isaati sun. Komaandii poostiin waan isa galchuun qabu yookiin bulchaan gandaa waan isa galchuun qabu kun mirga namaati. Garuu isaan mirgi namaa waan jedhamu hin jiru. Isin hin ilaallatu. Nuti murteessinee jirraa. Kanaaf akka barbaanne isin goonaa jedhanii jiru. Egaa kanatu jira naannoo Dabra Maarqosii. Mariin biyyoolessaa namoota uummataan filatamaniin gaggeeffamaa dhimma wal falmisiisaa qofa ilaala jedhanii jiru. Egaa har'aa komishiniin suni kaleessa
murtaa'ee jira mana mariitti darbee. Kanaaf akka waan addaa akka ajaa'ibaatti fi akka seena qabeessaa jedhaniit kan isaan dubbachaa jiranii garuu waan seena qabeessaa fi homaa waan addaa wanta irraa argamu hin jiru ammumarraa kan mul'achaa jiru wantichi gatii akka hin qabnee fi waanuma yeroo balleessuudhaaf dhiibbadhuma biyya alaatirraa dhufu kana dandamachuudha yookiin afaan faajjessuudha fi abiyyi keessattuyyuu aangoorraa akka hin buune kunooti gaggeessaan jira kunooti waan marii biyyoolessaan gaggeessaa jira jedhee kan irratti ummata sobuudha malee wanta biraa tokkoyyuu hin qabu jedhaniiti kan dubbachaa jiranii. Kun egaa akka amma jedhamutti keessattuyyuu koreen seeraa fi koreen paarlaamaa dhimma seeraa ilaalu suni ilaalee achiin booda wanta xumuree achii mirkaneessee jira. Komishiinaroonni uummataan filatamuu jedhameera. Nama 12tu dhiyaata. Nama 12 dhiyaatan sana keessaa namni 11 paarlaamanii murteessee dabarsaa jedhameera. Namoota filataman kana afayaa'ii paarlaamaaf dhiyeessa jedhameera. Kanaafi namoota kana eeranii eenyutu eeraa innis egaa gaafiidha ganaa eenyutu eeranii warri eeru kuni namootuma mootummaatti dhiyeenya qabaatanidha. Namoota bilbila maalii infraastrakcharii hunda qabaatanidha. Kanaafi uummanni biyyattii parsantiin 85 baadiyyaa jiraata. Bilbila kan aksasii sirriitti qabu miti yookiin immoo kana bilbilee yaada kennatu miti. Kanaafi warruma magaala keessa warruma dandeettii qabeenya qaban isaan sana warri filachuu danda'u. Kanaaf uummata biyyattii parsantii 90 warra kan bakka bu'uu miti. Namoonni ammumarraa jalqabee beekamuu kan qabu namoonni filataman kuni. Lammaffaa ajandaan isaanii isheen dubbatteerti egaa daanga'ee jira. Ajandaan isaanii ajandaa biraa otoo ta'in wanta wal falmisiisoo jedhanii heera biyyattii keessaa baasanii kanarra kuni falmisiisoodha irratti waliigallee hin barbaachisu. Fakkeenyaaf hiree mataa ofii murteeffachuu kan jedhu sana heera keessaa baasanii irratti waliigallee jirra. Irratti waliigalamee jira. Mari'annee kakannee achiin booda kanaatu hin barbaachisu jedhamee jira. Kanaaf haqa heera keessaa isa kanaadha. Konstituushinii ammendi godhanii warri Amaaraa hin feene jechuudha. Iliitiin Amaaraa kan hin feene sana dala seensa konstituushinii irra kan jiru nuti sabaaf sablammiin biyyattii kan jedhu sana inni sunis hin barbaachisu. Abiyyi egaa hizboች jedhu sana yookiin uummattoonni kan jedhu sani nuti uummata tokko uummattoota miti. Kanaafi innis haqamuu qaba sabaaf sablammii kan jedhamu kuni jedhameera. Sanaan alas waa'ee konstituushinii sanarratti federaalizimii kanaa federaalizimii sabaaf sablammii yookiin immoo afaan irratti hundaa'e afaan ifaada irratti hundaa'e sana isa sana diiganii kan gara ji'oogiraafii jedhanii naannolee akka isaan jedhanitti amma naannoleen hunduu yoo walqixa ta'uu baatanii hamma tokko equivalent akka ta'an hundumtuyyuu caccabee equivalent sagalee walqixa akka qabaatanii jedhaniiti kan isaan deemaa jiranii sun waan hin taanedha. Beezikaalii equivalentii ta'uu hin danda'u. Keessattuu naannoon tokko akkuma amma baasatan kanattiyyuu shawaan amma baay'ee uummata guddaa qaba. Keessattuu tokko haayilaandii waan ta'eef haayilaand pileetoo waan ta'eef uummanni baay'inaan achi jiraata. Sanirraanii magaalonni gurguddaan biyyattii keessa jiran naannuma shawaa kana keessa waan jiraniif uummanni magaala keessa jirus akkasuma waan baay'atuu fi kanarraa kan ka'e naannoo biraarraa hin baay'ata. Kanatti isaan amma argumentiin isaanii yoo naannoleen sagalee walqixaa qabaatanii yookiin immoo hamma tokko equivalent ta'anii
dimokiraasiin dhufuu danda'a murtii sana dabarsuudhaa fi waan akkasii kan isaan yaadaa jiran kan isaan jechaa jiranii garuu isarraa ethnic arrangementii kanatu baay'ee gaariidha. Ethnic arrangementiin identiitiin mataa ofiitiin dhufaa. Identiitiin baay'ee barbaachisa. Namni tokko akka barbaade gareedhaan ijaarama. Gareedhaan gaafa ijaaramu fakkeenyaa fi hundumtuyyuu Ameerikaa keessas garee garaagaraa qabu. Minisootaan aadaa mataa ofii qaba. Minisootaan bulchiinsaa yookiin isteetii tokkodha aadaa mataa ofii qaba. Kaalifoorniyaan aadaa mataa ofii qaba. Niiwoork yookiin Filooriidaan akkasitti. Kanaaf hundumtuyyuu waan ittiin boonanii fi waan ittiin isaan isteetii Ameerikaa keessaa wanta adda isaan godhanii kan isaan ilaalan yeroo hundumaayyuu. Kanaaf nutis akkasuma fakkeenyaaf Oromiyaan isteetota achi jiran sana keessaa adda kan nu godhu jira akka isteetii Oromiyaatti jechuudha. Tigraay adda kan godhu jira. Amaara adda kan godhu jira. Somaalee adda kan godhu jira. Kuni fudhatamuu qaba. Garuu kana falmuudhaaf akka deemaa jiranidha amma kan dubbatame. Kanaaf wantichis kan dhaabbatu sanaan alaa filsan icciitii kaabinee Abiyyii baastee jirti. Har'aa Waashingtan Poostitti dubbatteetti. Filsan akka jettetti egaa duraan dursee ani achi keessatti ija gaariidhaan hin ilaalamu. Lammaffaa waa'ee Abiyyi gaafa dubbattu Abiyyi abjuu keessa jira. Abiyyi kan inni jechaa ture deddeebi'ee sirra lafa deddeebi'ee kan inni nutti hime jettee akka filsan dubbattetti kan kaabinee keessatti deddeebi'ee kaasee jiree falmii yookiin immoo mormii natti ka'aa jiru kan mormii Oromiyaa irraas haa ta'u naannoo biraatii natti ka'aa jiru kana kan natti kakaasaa jiru wayyaanedha. Kanaaf wayyaanee barbadeessee cabsee otoo hin balleessin ani boqonnaa argachuu hin danda'u. Yoo wayyaaneen badde qofaadha. Mormiin natti qabu kuni kan qabbanaa'u kan laafuu kan baduu danda'u jedhee amanaa jettee kana innis yeroo baay'ee lafa kaa'ee jira. Biltsiginnaanis akka ejjennootti kan isaan ilaalanii warri Amaaras haa ta'u warri Oromiyaa Oromoon bosonatti dargaggoonni Oromoo bosonatti kan galanii waan roorroon itti baay'ateef rakkoo waan qabaniif rakkoo isaanii sana adrees gochuu rakkoo isaanii sana hiikurraa yeroo hundumaa ofii ergamtu waan taateef ergamaniiti jedhaniiti kan isaan yaadan. Yeroo hundumaayyuu dhugaadha. Durii jalqabee ABO fi wayyaaniin wal waraanaa turan. ABO fi wayyaaniin diina turan. Wayyaaniin dargaggoota Oromoo hedduu miitee jira. Yeroo wayyaanee fi Abiyyi nagaan waliin turaniyyuu jalqaba sana irratti yeroo isaan wajjiniin shirri deemanii maalii jedhanii waboon didee bosonatti hafee jira. Dubbii kana ilaallaa jedhanii waraanas ta'uu baatee dubbii kana hin ilaalla dhaabannee ilaalla jedhanii kan cinaatti galanii ilaalan jiru. ABO'n Finfinnee galee mataa isaatiin haalli jiru mijataa fi hin turre sanuma keessa garuu dimokiraasii bal'ifanna jedheeti achi keessa kan gale. Gallee bal'ifachuun wayya jedhanii amananiiti kan isaan galan. Booddeerra garuu bal'ifannaan suni badii ta'ee gaafa nama hunda hidhuu, nama hunda ajjeesuun jalqabu namni hidhamuurra yookiin ajjeefamurra jedhee bosonatti gale. Rakkootu bosonatti isa galche. Rakkoon bosonatti erga isa galcheen booda dhugaaf qabsaa'uu jalqabe. Bilisummaaf qabsaa'uu jalqabe. Namni hundi hacuuccaa jala garbummaa jala jiraachurra garbummaanii gammachuu. Garbummaa jala gammachuu. Dhugaa kuma jiraachurra bilisummaanii gaddaan guyyaa tokko jiraachuu wayyaa jedhaniiti kan isaan bosonatti galan. Gaafa isaan bosonatti galanii wayyaaniin waraana hin jalqabne garuu lafa jala bileem gochuudha. Wayyaanee isaantu nurratti kakaasa. Booddeerraa gaafa isaanii irratti waraanni banamee booddee isaanis ofirraa faccisanii gara Finfinneetti dhufuu ta'anii akka uummata biyyattii kanaatti wajjiniin ta'anii mari'atanii egeree biyyattii kanaa wajjiniin murteessina jechuun walitti dhufaniiru.
tooftaa waraanaa tarsiimoo waliin baasataniiru. Kan ammoo kan godhu uummanni biyya tokko jechuudha. Qabsoo sana waan barbaade sana roorroo irra ga'u sana rakkoo irra ga'u sana faccifachuu fi fira kooti jedhee kan yaadu hunduma wajjiniin iyyuu walii galuudhaaf mirga qaba. Maaliif properly amma properly dhugaa dubbachuudhaa fi properly yoo dubbanna ta'e kan Oromoo bakka bu'ee jiru kan Oromoof dubbatu bakka bu'aan gaggeessan Oromoo warra bosona jirudha. Isaani leegaali. Kan ammoo leegaalii kan jennuu dandeenyu maalini deeggarsa uummataa waan qabaniif. Deeggarsa uummataa otoo qabaachuu baatanii guyyaa tokko achi buluu hin danda'an. Guyyaa tokko jiraachuu hin danda'an. Deeggarsa uummataa waan qaban, deeggarsa uummataa guddaa waan qabaniif uummanni fudhateera. Uummanni fudhachuu isaa kanaani. Isa bilchiginnaan sobdee korojoo hattee korojoo keessa buusattee filatame jettee uummata gogoomsituu ni miti. Uummanni lubbuu isaa laataafii jira. Uummanni waan qabu kennaafii jira. Alaa diyaasporaa irraa biyya keessaa deeggarsa guddaa qabu. Kanaaf bakka bu'aan Oromoo isaanii amma bakka bu'aan Oromoo isaan waan ta'eef murtiin isaanii murtii uummata Oromooti. Murtiin uummata Oromoo murtii isaaniiti. Kanaaf isaan wajjiniin dubbachuutu barbaachisaadha. Kanaaf kuni ta'ee otoo jiru kana dhiisanii amma kan isaan wanta biraa kan isaan gochaa turanii kun egaa hagam Abiyyi jette isheen ofiilsan mataa isheetiin yoo dubbattu Abiyyi machii keessa jira. Machaa'ee jira. Namtichi sammuun isaa sirrii miti. Fayyaa miti namtichi. Kanaaf badiin kun hundi kan dhufe. Diinagdeen akkasitti kufee waan hundi kan kufee jettee icciitii baasteerti. Egaa sanaan alas gara dhuunfaa isheetiin akka dubbattetti yeroo sanitti namni maraatan tokko suura kaasanii wayyaaniin ijoollee umuriin hin ga'ini filattee waraanatti galchitee jirti jettee achiin booda keessattuu dubartoonni gudeedamanii jiru. Ijoollee kanas waan waraanatti galchaniif isa qoradhaa jettee gaafa qorannee nuti waan arganne sana dhiyeessinu ati sarara keessaa ba'aa jirtan jedhanii kan ammoo kanan godhee jette mootummaan badii guddaa akka geessise miidhaa guddaan karaa mootummaatiin ga'uusaa waan hubannee fi waan kana dubbannee fi waan qorannoo keenya sana keessattis argisiisnee fi sana booda qorannoon sun haa hafu jedhamee qorannichi otoo uummatatti hin dhiyaatiin hafee achiin boodaanii karaa tiwiitarii kootiin ibsattee sanaan ala homaa gochuu hin danda'u akkasitti hafee jettee jirti. Kana jechuun kan dhugaa jiru falmuu dhugaa jiru mataa isaatiin hubachuu yookiin fudhachuu dadhabuun akka jirudha. Abiyyi biraa kan nutti agarsiisu. Abiyyi dhugaadhuma ija isa dura jiru fudhachuu hin danda'u. Egaa kanatti amma tokko Abiyyi aga qorannetti waan dhageenyes aga beeknus isinitti himuudhaa fi Abiyyi falaasamni isaa warra post-modernizimii tokkotti amana. Post-modernizimii kana keessatti dhugaanii hin jiru. Dhugaan abbaatu dhugaa sana ijaara yookiin abbaatu dhugaa fida. Kanaaf dhugaa sana dhugoomsuudhaaf namatti deddeebisee yoo himame miidiyaanis maaliinis deddeebi'ee yoo himame achiin booda yoo riisarchiiwwan garaagaraa itti godhamee achiin booda utubamee jedhee dhugaadha kan jedhamu suni uummata keessa galee takka dhugaatti ilaalama malee dhugaan waliigalaa hin jiru kan jedhutti amanaa. Kanaaf sabaaf sablammii wanti jedhamu kuni yookiin immoo sabaaf sablammiin hacuucame kan jedhamu kuni dhugaa miti. Kana wayyaaniitu addaan qoodee bituudhaaf fide yookiin uume achiin booda karaa miidiyaatiin duulli itti gaggeeffamee mana barumsaatiin riisarchiin waan garaagaraa itti godhamee uummata biraa akka ga'u godhamee uummata akka fakkaatu godhamee achiin booda uummanni kanatti amanee kanaaf kana buqqisuudhaaf yeroo barbaachisaa buqqisnee isa kana isa wayyaaniin ofii bituudha jecha fiddee kana dhaabde kana yookiin gadi dhaabde kana buqqisnee kan keenya ijaaruudhaaf
yeroo nu barbaachisaa jedhanii jiru. Innumtuu isa dhaaban sana kana hin jenne naannoo 2019 nama faanutti erganii namoota amma maqaan dhoofnu yeroo sanitti egaa eenyummaa isaanii hin barre nuti Oromoodha. Nuti aangoo qabna amma aangoo waan qabnuu fi aangoo yeroo qabnu kanatti akkatti sirriitti akka bulchinu hundumtuu iyyuu nuuf jilbeeffatee akka bulu naareetiivii haaraa nuu uuma. Naareetiivii Oromooni biyya akkatti bulchuu jedhee nu kadhachaa ture. Naareetiivii egaa inni uummate yookiin warri isa wajjiniin jiru uuman suni duraan dursee sabaaf sablammiin hacuucame jedhamu sun soba inni baduu qaba. Achiin booda kan jiraachuu qabu isa otoo hin ta'in kan Minilik goota. Minilik hin hacuucne, Minilik teeknooloojii galchee maalii galchee, Minilik wajjiniin immoo Oromoonni ture. Oromoonni pozitiivlii kan kontirbiit godhani, kan ijaarsa biyyattii kana keessatti gahee guddaa qaban. Isaan suni akka bal'atanii guddatanii mul'atanii barbaada. Yoo isaan bal'atanii guddatanii mul'atanii achiin booda Oromoon biyya ijaara malee biyya hin diigu kan jedhu isaanitti fidu. Oromoon biyya ijaare, biyyattii kana kan ijaare Amaarris nuti ijaareedha, Oromoonis nuti ijaareedha. Isa walitti araarsuudhaaf wajjin ijaarree kan jedhu sanatti Abiyyi geessee. Kanaafiyyuu seenaan hacuucamaa, seenaan Oromoon hacuucame jedhu sun lafa dhabuun sun, afaan dhabuu, of dhabuun, aadaa dhabuun suni waan adda nu baasuudhaaf uumame malee waan akkasiin jiru. Afaanis hin dhabne, aadaas hin dhabne, isarraa hundi keenyayyuu wal taaneti rakkoo tokko malee wajjin jiraanne kan jedhu sana fideedhaayi. Kanaaf kana ijaaruudhaaf akka inni jedhutti Tigraay keessaa jedha namni tokko akkanatti miti walgahii isaanii keessa. Tigraay keessatti Tigraay abbuut yookiin wayyaanidhi. Tigraay irraa mormiin isa hin mudatu. Mormiin isa waan hin mudanneef dhibbatti achitti mo'ataa. Fudhatama guddaas qaba achitti. Fudhatama guddaa waan qabuufi inni mandhee isaati. Tigraay abbuuttiif mandhee isaati. Kanaaf salphumatti achi baasuu hin danda'an. Akkuma achi mormitoonni Tigraay abbuut mormanii baasan hin jirre biltsiginnaan mandhee isaa Oromiyaa godhachuu qaba. Biltsiginnaan mandhee isaa Oromiyaa godhachuu qaba. Biltsiginnaan mandhee isaa Oromiyaa yoo godhate Oromiyaadha kan baasu hin jiru jedheeti. Kanaaf immoo ilaalcha biltsiginnaa kana kan balaaleffatu baduu qabaa jedheeti kan hin amane. Kanaaf waraanni guddaan Oromiyaa irratti kan geggeeffamu. Oromiyaa keessaayyuu immoo inni kan inni fedhu jiddugala kana keessattuu naannoo Shawaa kanaa keessattuu immoo addatti firri Abiyyi hunda caala firri Abiyyi nama eenyummaa isaa hin beeknedha. Haadhan Oromoo abbaan Amaaraa, haadhan Amaaraa abbaan Oromoo warra mammakaa ta'an kanaa fi ani Oromoodha, ani Amaara, ani Tigreedha nama ofiin jechuu hin dandeenye, nama eenyummaa ofii hin beeknedha. Innis akkasuma waan ta'eef isa fakkaattonni isaa hundumtuyyuu garee sana keessa akka galanii fi isaan akka biyyattii gaggeessanidha. Isaan ammas kana kan gaggeessaa jiru. Egaa kana fakkaataa kan Filsan Ahmadis kanarraa dhufee diyaasporaanii beeksisa Finfinnee buqqisiisaa jira jedhameera. Beeksisa Finfinnee beeksisa kanaa taappellaa baay'een buqqa'aa jiru jedhamee jira. Taappellaan kun akka buqqa'u Adaanech Abeebeetu ajaja kennee jedhamee jira. Nama Addunyaa jedhamu tokkoon ajajni kun akka darbeedha. Ajajni kun darbee amma akka jechaa jiranitti egaa taappellanii diyaasporaaniin dhufaa. Diyaasporaan yoo dhufe magaala qulqulluu arguu qabaa. Magaala qulqulluu arguu waan barbaaduuf jedhanii taappellaa itti kafalamee baasiin itti bahee karaa irratti muka
ibsaarratti waan garaagaraa irratti hojjetama hunduyyuu halkan diigamaa jiru jedhamee jira, halkan buqqa'aa jiru jedhamee jira, kanaaf kan ergamni itti kennamee jira jedhamee jira. Kanarraa kan ka'e warri waldaan beeksisa hojjettoota beeksisaa ibsa baasee jira. Kanaanii warra magaalattii bulchan wajjiniinis dubbachuu barbaannee isaan walgahii irra jiru jedhamee jira. Yoo xinnaatee nuti himamuu qaba. Nuti gibira kaffallee maal jennee hojii kana hojjannaa, hojii keenya yoo buqqa'uu illee barbaachise nutti himameeti kan buqqa'uu qabu malee lafaa kaanee halkan hin buqqisuun maali jedhanii jiru. Egaa nuti akka diyaaspooraa baqachuu qabnaa, kabajamuudhaaf jedhanii aaranii dubbatanii jiru jedhama. Kanaaf diyaaspooraan hin gala jedhamu rakkoo fidee galaa akka jiru nutti agarsiisa. Sanaan ala oolmaa addunyaatti deemnaa Ameerikaanii fi Firaansii meeshaa Itoophiyaa seenuun sakatta'uu jedhamee jira. Meeshaa Itoophiyaa seenuu sakatta'aniiti kan seenan jedhamee jira. Kana miidiyaan Ijipti tokko baasee jira. Otoo waan Itoophiyaan biyya galchitu otoo biyya hin galinii yeroo 5 ol sakatta'ameeti kan seenamu jedhamee jira. Kan ammoo kan ittiin godhanii meeshaa alaalatti doonii irratti sakatta'uu waan qabaniif jedhamee jira. Kanaan salphumatti maaltu galaa akka jiruu fi maaltu galaa akka hin jirre hin beekama. Kun immoo kan ta'uu danda'e Jibuutiin waan dadhabduu taatee fi Jibuutiin keessattuu yoo loltuu biyya Ameerikaa fi Faransaay beezii isaanii achi waan kennitee fi beezii sanarra ta'aniiti waan barbaadan gochaa jiru jedhee jira. Kanaan egaa akka nutti fakkaatutti Jibuuti irraa jijjiiranii yookiin Asab yookiin immoo Barbaraa parsantii egaa Barbaraa keessa parsantii 40 qabna jedhanii dubbachaa turanii gara Barbaraatti jijjiiruudhaaf yaadni jira. Kanarraa kan ka'e Jibuutiidhaanii walitti gaarreeffannaa jira. Jibuutiin immoo isinii karaa kanatti hin fayyadamnu jechuudhaanii qarshii guddaa buufata kanatti baasnee jirra. Kanaaf lafumaa kaatanii gara buufata biraatti jijjiiruu hin dandeessan jedhaniiru. Kanaan egaa baay'ee wal dura dhaabannaa jira Jibuutii wajjiniini. Isa dhumaa isinitti himnaa xiyyaarri UAE icciitiidhaan Itoophiyaatti deddeebi'aa jedhamee jira. Icciitiidhaan gara Harar Meedaa iddoo jedhamu naannoo Bishooftuu kan jiru buufata xiyyaara waraanatti deddeebitii jedhamee jira. Egaa yeroo dhiyoo keessa hir'atee jira balaliinii gara Dubaay yookiin immoo Yuunaayitid Arab Emireetii gara biyyattii kan dhufu. Haa ta'u malee ammallee sagalee dhokfatanii raadaarii jalaa dhokatanii hin deddeebi'u jedhameera. Raadaarii jalaa dhokatanii yoo deddeebi'an kana wanta keessattuyyuu meeshaa waraanaa diroonii kanaa garasitti akka fe'aa jiranii kan dubbatamaa jiru. Ammallee icciitiidhaan Yuunaayitid Arab Emireetiin biyyattii gargaaru itti fuftee jirti. Otoo jennu boruu isinitti himnaa manni marii bajataa dabalataa mirkaneessuudhaa fi bajanni dabalataa kun yoo xinnaate 1/5 ta'a bajata biyyattiin qabatte naannoo miliyoona 500 kan isaan qabatanii naannoo miliyoona 500 sana amma naannoo miliyoona 130 akka haaratti kan isaanii mirkaneessuu deemanii. Inni kun eessaa akka dhufu hagamma namni tokko namni beeku hin jiru, namni hime hin jiru. Kana jechuun yoo xinnaate $2.5 billion biyyattiin idaa kaffaluudhaa fi rakkoo guddaa keessa bakka galtee jirtutti qarshiin kun hundi eessaa akka dhufu hin beeknu. Hundumaaf iyyuu kana boruu isinitti himna.